Caaltuun garuu Osoodhuma Muktaar mana hidhaa sana keessa jiru deemtee achumatti maaf kasasuu dhiiste. Silaa mucaashiin fidaaf ture. Utuunni mana hidhaa sana keessa jiru akka inni hin baanetti himata irratti bantee iddoo mucaan jiru eessa dheedhee gaafatu tima. Mucaashii silaa toon bahin dhugaan sin hin jedha. Otoo achi keessaan bahin qab godhee kennaaf ture. Silaa haala kana mucaashii akka ajaa'ibaatti fudhatti turte isheen harka. Ammas gana mucaanaa kennittee kadhatti. Dura nanni to'atamee jiru isa miti itti gaafatamummaadhaan mucaa kan fuudhe malee niitii sana miti. Isheen kan beektus isadha. Isatu mucaa jalaa fuudhe. Inni amma argamee jira. Iddoonni jiru beekti. Hidhaa iddoonni jiru beekti. Isaantu hiisise. Gurbaan inni sunis faana jira waan ta'eef akkanatti mucaashii harkaa fudhatti turte. Garuu isheen tsat jettee dhiistee ammallee mucaa konaa fidetti. Yookaan manni uffuu ettee dhiyyeetu. Ammas jechuudha. Indi hin qalladdi isheen suuta haasofti bar. Yaa ijaasheen suuta akkanatti laslas jettee haasoftuuf uumaa mitedhe keessa akkana darbee sirumayyuu qe'ee tokko mana tokko keessatti isin gashaa jedhe. Haala ishii laallateetu. Isheetu itti lallaafe. Otoo isheen mataatti jabaatteeti. Osoo isheen bakka balaatti buuste akkasin godhu ture. Ookaan ana soo ta'e innasuma jedheen bakka naa qabama mitiire. Yeroodhuma sana iddoo mucaan jirtu qaxxi jedhee dhaqaa jechuudha. Yasin gaafadheera garuu nagaa waaqayyoon dhuma keessanii faa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa galata waaqaa ta'u baga jiraattan bagaarra keessan sun hundi keessan jechuudha. Yeroo ammaa kana waan jaarsaaf jaartii kun baay'ee dubbiinsaa jabaatee mataa jabaatee jechuudha. Amma gaa naa eeyyami yoo eeyyamte mucaa fida laalama. Niitittii halalitti sana sin barbaada. Intaloo akka naasii gadee nama arrabsitu sana jechuudha. Ishee sin barbaada. Caaltuuf haadhas bakka tokkotti barbaada. Caaltuullee haadhallee bakka tokkotti barbaada. Na baay'ee tokko nama dhiba jechuudha. Caaltuun amma nama ishee gorsuu dhabdi natti fakkaata. Nama ishee gorsu tokko hin arganne natti fakkaata amma isheen haala amma keessa jirtuuni yookaan maatii ishee bira dhaqxeellee maatii isheetti hin himanne bakka maatii yoo dhaqan ikkoo maatiin fala nama barbaada. Inde dhaqxee seera guuttee seera qabsiifattee naan ikkoo sii qabamu. Isa miti erga qabamee dirqama mucaan hin dhufti hin fichisiisamti mucaan. Mucaashii dhabdee amma kana teessi. Amma immoo erganni ba'e humaa miti isa biratti humaan taatu mucaan jetti. Miskiina wayii dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Amma waan akkasii yoo si mudate baay'ee hardii ta'uu qabda. Yoo jabaatte malee hin mo'attu. Akkas lifsifsis jettee lallaafta taanaan humaa tokko hin mo'attu jechuudha. Humaallee mo'achuu miti wanti niyyuun argattu. Furmaatallee argattu. Yoo hin jabaan yoo awwaaran kaasna yoo xiqqaate sallee qabachuu qabdu guute siyaaree buuka waan tokko siyaa godhu hin hidhama deebisee hidhama yeroo sana sii qabama yeroo sana bakka ammas hidhamtee baatee iyyuu jira. Kanaaf amma ani humaasa hin barbaadu daa'ima immoo umuriin hin eeyyamu daa'ima hammattii kana abbaa faana akka deemtu hin eeyyamu seerri hin eeyyamu jechuudha. Kanaaf funyaansa qabanii mucaashii kennuuf. Gaafa mucaashii argatte immoo aayizar isa yoo barbaadde warroo barbaadu baatte mirga isheetti. Jaartii lammaffaa yoo fidate okay yoo jette lakki Muktaar sin barbaadu yoo jette mirga isaati jechuudha. Innaa akkanumatti akkasumatti las jedhee intaloon sun osoo maaddoo tokkotti gashee huntumti isheen hin danda'amtu isheen sun jechuudha. Isheen sun ko jabaattuudha nagarreedha dubbattu illee doorsisa isheen doorsistu illee nagarre. Mukaan caaltuu miti eenyudhaan inni Muktaariin qabsiise maqaa isaan harkaa bade. Isa miti poolisoota Muktaariin qaban iyyuu doorsisteetti. Zaachaan nama asfaraarraa ageessiste.
doorsiste jaru malee caaltuun garuu jabaattee wasagalee majjabaa mabaqaa namni aaru waan jedhu hin jiru kanuma kanallee dhageessifanne jechuudha isheen yoo kanan goone ta'e immoo warra ishii maatii ishii firoottan ishii dhaqxee akka isaan ishee gargaaran yoo isheen kanan gochuun dandeessu ta'e humna akkanaa hin qabdu ta'e maatiidhaan akka deeggaranii gochuudha malee ammas taanaan mucaa waan deebisuuf hin qabun ani mucaas dhabuun barbaadu simmoo mucaammoo haadha malee hin barbaadu kanaaf maal barbaade renna manni mucaa haadha biratti barbaade mucaasa haadha biratti barbaade haadharraa sin fagaatu jaartiisaa ishee sanaa sin dhiisu gidduu deemeetu fataa'eedha jechuudha yookaan immoo eeyyamuufidha baqa mucaa ofii haadha biddeena bira kaa'urra hamma isheen kana hin eeyyamnetti immoo mucaatti hin kennuun ammas deebitoon deebisin deemee waan ta'eef mucaa koonni baataan oolu mana keen oolu bara dhiiradha ala oolu iddoo fedhe oola mucaa mana keessa ammayyuu mucaani ishee bira turte miti hamma inni achi ture ishee bira turte ijoolleen immoo daa'imni ofii immoo asii nu warrumti deenyeeyyuu hamma makka guyyaa kana keessa yeroo meeqaxxaash nu godhaa oolan beekta ati garuu haadha waan taateef hundasaa danda'a oolta jechuudha dandamachaa oolta orma yoo ta'e immoo xiffiidhaan kaballaadhaan qonxoxxaadhaan girgiddaatti buusaa oolaa jechuudha kanaaf mucaa kee hamma akka kana taatu daftee atattamaanii mucaa kee harkaa fudhachuudha baqa mucaa kee karaa seeraatiin ati ko itoon iddoo sana jiru itoo iyyata yookaas waan biraa dhaqxee ofii makee gaafachiifattee ta'e mucaa kee si baasisu ture si kennisiisu iddoo isheen jirtu isa beeka waan ta'eef fiifichisiisutu achi jiru jechuudha si galeera jaallatee miti gadi iddoo itti himu iddoo mucaa itti jirtus iddoo niitiin sun jirtus jaallatee toon taane seeratu si hordofee dhaqee harkaa si fuudha ibin niitii sana si hidhamuu dandeessi turte mucaa namaa akkanatti kaa'uu ishiitiif oskite jechuudha isheen ku ormadha amma seera guuttatetti hin fuune miti abbaa ta'eedha isheen yeroo kan seera bira yeroo geessu abbaa ta'eedha isheen akka biraatiin himatamti turte garuu isheen caaltuun namatti sin himanne fakkaata maatiitti sin himanne fakkaata caljettee mu dhufte miidiyaa qofatti himatti miidiyaa qofatti haasofti miidiyaan immoo furmaata siin kennu akkanumatti yaada si barreessuu danda'a malee si gargaaruu hin danda'ani bira si dhaabachuu hin danda'ani si qabsiisuu si deebisiisuus uumaa siin godhan kanaafuu yookaan seera yookaan maatii keetiin seera deemu yoommoo kalas adeema fi mushkilii haa fuudhuu wal faana jiraanna yoo itti immoo weel dafiti mucaa kee biratti deeffadhu shirka yeroo hundisaayyuu